Makankiya Alam Kumati Kanin Alat Egutte Shawalita Nanawa Magala Ambuti Yero ani ijolumman ture abban kofi hatiko wallulani kan walhikani sanaboda obbulesiki yahangafa nabiratti baratta natusi guddisa jede finfinnetti nafudate gafan gara finfinne dufu umrinkiya wagga sadde ture obbulesiki yakun hada mana qaba isan bira wagga lama akkumata en hada mana isatanan waligalu daddamne Isan birata e barumsa jalqabe turus halli manicha natti ulfaacha wan demef mana obbulesa kiyya kana bahe demufan murtese yero kana finfinne kesa mana obbulesa kiyya kanan ala esayyu namakamu himbe kunture wantin murtese bahe garu manichuma demun qaba kanjedu qofada yero sana refu umrin wagga kudani kesa sene Uffata kiyya qabadde callisetuman booha asfaltirra deemaa ture malee gara deemus hin beekun ture. Yeroo kana dubartiin tokko isaan boo'aa deemu na argitee na dhaabde na gaafatte ani garuu ishee amanuu hin dandeenye tarii waa na gochuufi laata jedhee sodaadhee dhiisee deeme isheen garuu na biraa hin hafne. Maltaate jettee na gaafatte ittan hime sana booda hin boo'in ani mana keenyattin si fudhee gala yoo barbaadde abbaa fi haadha koo bira teessee baratta yookaan ammoo fira si barbaadeen si geessa naan jette sana booda gara mana maatii isheetti na fudhattee galte. Finfinnee naannoo Shiroo Meedaa jedhamuun beekamuudha manni maatii ishee yeroo mana isaanii gahu abbaa fi haadha isheettu jira ture isheen waan hundaa isaanitti himtee maatiidhaan wal na barsiifte. Abbaa fi haati ishee baay'ee gammadanii fuula ifaadhaan ture kan na simatan lamaan isaaniitu namoota gurguddoo fi nama isaan gargaarus waan hin qabneef hedduu gammadan. Akka intala isaanitti akkana guddisan barumsa kiyyas akkana barsiisan waadaanaaf galanii jireenya haarawa isaan biratti jalqabe. Barumsa kiyya barachuun jalqabe yeroon barumsa deebi'u ammoo abbaabbaa fi immaammaan gargaara isaan akkuma abbaa kiyyaa fi haadha kiyyatti na ilaalan. Isaan akkuma intala isaanitti na jaalatu turan. Kutaa lamaan hanga saddeetii isaanuma bira taa'een baradhe booda mana barumsatti dorgommii fiigichatu ture isarratti dorgomeen moo'adhe. Fedhiin fiigichaa kun na keessatti dabalaa waan deemeef shaakalan jalqabee booda mana barumsarra darbee kutaa magaalaa Gullallee bakka bu'een dorgomaan ture. Osuma kanaan jiru guyyaa tokko magaalaa Adaamaatti dorgommiiwwan tureef isarratti hirmaachuuf deemee gufadheen kufe lafee miila kiyyarra miidhaan gahee baqaqsanii yaaluudhaan fayye. Ergasii leenjisaan kiyyaa kanaan booda fiiguu akka hin dandeenye waan natti himeef hawwiin karaa ispoortii fiigichaatiin qabaadhe karatti hafe. Abdii kanaan irratti godhadhee ture fiigicharraa adda bahuun baay'ee na arsee ture saniin alatti ammoo namoonni na guddisan kunneen manguddoota soorama bahan waan ta'aniif waanuma mana kireessan irraa argataniin nu jiraachisu. Kanaaf jecha maaliifan isaan irratti ba'aa ta'a biyya Arabaa deemee isaanis nan gargaara ergasii as deebi'een barumsa kiyya ammoo bakka dhaabirraa itti fufa jedheen murteesse. Abbaabbaa koo mariisisee jennaan akka barumsa baradhu fedhiin qaba ture garuu immoo erga deemuu malee jettee deemi jedhee naaf hayyame kan hin deeme biyya Beeruut ture. Beeruut ergan gahee mana namaa hojjechuun jalqabe waggaa sadiif haala gaariidhaan nagaaniin hojjechaan ture maatiin bira taa'u sun homaa hin jedhan namuma gaarii turan. Warri ani bira taa'u sun mucaa dargaggeessaa qabu ture guyyaa tokko maatiin manaa deemnaan humnaan qabee na gudeede. Wanti ta'e kana haadha isaatti himachuufis nan sodaadhe yeroon isaa wajjin wal'aansurra ture kan na madaa'eef fuula koorratti waan ta'eef na haati ishee na gaafattee ture ani garuu nan dhokse. Mucaan isaanii kun ergasii mana bahee badee gara biraa jiraachaa ture achumaan guyyaa tokko baay'ee na dhukkubee na hokkisiisaa ture hojjechiistuun kiyya
mana yaala si geessa naan jettee na fuutee naan deemte. Bu'aa qorannoo mana yaalaa akkan ulfata'e ibsa ture. Hojjechiistuun kiyyattuun hedduu rifattee eenyurraa ulfooftee wardiyyaa karra eegurraa'ee naan jette. Itti himuu nan sodaadhe. Boodarra isheen na mudditee naqamnaan dhugaa jiru ittiin hime. Mucaa keetiirraa'iin ulfa'e jedheen isheen kana hin amanu jette. Mucaan ishee kun manaa bahee gara biraa jiraachaa waan tureef bilbittee waamtee gaafatte. Innis eeyyeen dhuguma jedhee amane. Hojjechiistuun kiyyaa amma waan tokko gochuun qabda naan jette. Gochi kun waan maqaa kiyyas kan ilma kiyyas balleessu waan ta'eef mana yaalaa deemtee baasuu qabda naan jette. Ani immoo yoo barbaadde wajjumaan na ajjeesi yookaan gara biyya kiyyaatti na ergi malee akkana hin godhu jedheetin dide. Mucaan ishiitis daa'imni kun haa dhalatu nan guddisa jedheen. Ergasii yeroo firoonni ishee dhufan akka gadi hin baane natti himtee ji'a jahan guute. Gaafa ji'a jaha ta'uuf ulfi koos baay'ee guddachaa deemu asitti dahuu hin qabdu kana booda gara biyya keetti tansi erga naan jettee boruma ganama tikkeettiin kutee si erga naan jette. Erga akkas ta'ee si'a tokkoo bilbilaa na bilbilchiisi jedheenii warra na guddisan abbaabbaa biratti bilbilee rakkoo waan na mudateef boru gara biyyaa dhufuufin jedheen. Abbaabbaan baay'ee rifatee fayyuma ta'ii naaf koottu intala koo buufata xiyyaaratti si eegee si fudha naan jedhe. Galgala yeroo buufata xiyyaaraa boolee gahuu abbaabbaan konkolaataa kireeffatee na fudhachuuf dhufeera. Buufata xiyyaaraa keessa yeroon gadi bahu ogguu na argu ni rifate. Kan dur na dhungatu na dubbisiyyuu didee lafa ilaale. Osuma nan dubbisin konkolaataa kireeffatee dhufe keessa seennee shiroo meedaa mana isaanii geenye. Guyyaa sana abbaabbaan hedduu akkanatti gaddetu natti dhagahame. Gaafa sana wanni naan jedhee yoomiyyuu hin dagadhu. Ani kanaa miti kan sirraa eegu ati akka guddattu, ati akka mana bitattu, akka konkolaataa bitattu. Ani akka ilmoo kiyyatti si guddisee ati ilmoo baattee natti dhufte na salphifte naan jedhe. Manas geenyaan dallaneetuma na jibbee kanaan booda mana kiyya dhiistee bahuu dandeessa naan jedhe. Hamma kana obboleessi kiyya maatiin kiyyas jiraachuu kiyyaayyuu namni beeku hin turre. Abbaan na guddise kun borumtaasaa manaa na ari'uu barbaadee ture garuu imaammaan haati na guddistee haa teessu yoo xiqqaate hamma daa'ima kana deessutti nu bira turtee sana booda baatee mana biraa haa barbaadattu jetteen. Booda warri ollaa keenyaa faan dhufanii biyya Arabaa yoo deeman wanni akkanaa ni mudata. Intala keessan isintu guddise eessatti ariitu jedhanii jennaan hanga dahutti akka isaan bira turu naaf hayyamani. Abbaa fi haati kiyyaa isaanuma waan ta'eef ani yeroo mindaan kiyya bahu jaluma jalaaniin isaanumatti ergaa ture. Abbaabbaan akkuma abbaa kiyyatti waan ilaaluuf birriin ergu keessaa hamma tokko itti fayyadamanii hamma tokko akkanaaf kaawan itti himaan ture. Wanni gaabbuu isaanumatti ergaa waan tureef gaafuma dhufu ani mallaqa tokkollee harka koo hin turre. Isaan mallaqa waggaa 3 walakkaa isaaniif ergaa ture mana isaanii ittiin haaromsan akka ani yaade mallaqa ergerraa naaf oliin keenye hunduma isaanii ofuma isaaniitiif fayyadamani. Mooraa isaanii keessaa kutaa tokko naaf kennanii hanga dahutti achiin ture. Akka tasaa mooraa sana keessa kireeffatee kan galu haakimni tokko ni jira. Achumaan mana keessatti yeroon dahu isatu na gargaare. Ijoollee dhiiraa lakkuun dahee ergasii ji'a tokkoo fi 7 yeroon guutuu amma deessee jirtaa mana kootii bahuu dandeessanan jedhani. Kana booda ija kee arguu hin barbaadu. Bakka barbaadde deemuu ni dandeessa naan jedhe. Namni ani akka abbatti ilaaluu fi mallaqa kiyya kan waggaa 3 walakkaa isatti ergaan ture. Daa'imman lakkuu 2 ji'a 2 hin guunne qabadhee bakka deemuun wallaalee lafatu natti mare. Namni ollaa keenya jiraatuu fi kotobee hojjetu tokko waan jiruuf maqaa eessuma kiyyaa ittiin himee naannoo sana akkanaaf barbaadu
itti himadhe. Booda karaa namaa namaatiin eessuma kiyya kan bilbilaan argadhee waan keessa darbee fi keessa jiru hundumaa itti hime. Alagaan yoo si gatee ani dhiigatiyya sin gatuu, daa'imman kee qabadhuutii koottu yoo rakkannes wajjumaan rakkanna naan jedhee sammuun koos guyyaa sana boqonnaa argate. Ijoollee koo lakkuun qabadhee isa biratti gale sana booda isaan daa'imman kiyya naaf qabu, ani immoo guyyaa guyyaan mana namaa deemee uffata namaa miicaa hojjechaa of jiraachisaan ture. Eessumni kiyya kun anaa fi daa'imman kiyya kana baay'ee gargaare yoo rakkadhes na wajjin rakkatu. Gaafa isaan hin jirre ijoollee koo lakkuu kana tokko fuulduratti tokko ammoo duubatti qabadhee bakka hojiifan deema. Namoonni yeroo na argan hojjettuu faranjii wayiiti naan jedhu. Kaan ammoo osoo akkas taatu biyya Arabaa kanatti xalaata keenya Gibsirraa diqaalaa deessee diina nutti guddisti naan jedhu. Hunduma dhagaheetuman bira darba. Ijoolleen abbaa isaanitti waan bahaniif lamaan isaaniitu bifaan adiidha. Namoonni tokko tokko ana qofaa osoo hin taane daa'imman kiyyallee waan hamilee tuqu natti dubbatu. Waggoota 6 gidiraa hamaa keessa darbeen ijoollee koo ammaan gahe. Jireenyi koo hedduu gaddisiisaadha. Yeroon humna dhabee hamileen koo na bu'u ijoollee koo dhokadheen mana cufadheen booha. Waaqni maaliif qorumsa kana hunda keessa na oofe jedheen gadda. Abbaan ijoollee kiyyaa wajjin qunnamtii hin qabnu. Ijoollee kootiif haatis abbaanis anuma. Amma garuu ijoolleen koo guddachaa ammuma dhufan waa'ee abbaa isaanii na gaafatu. Eessuma koo kan amma isaan bira dahannee jiraannu kanaadha abbaan keessan jedhee ittan hima. Nuti adiidhaa, abbaan keenya maaliif gurraacha'e jedhanii immoo na gaafatu. Kunis rakkoo biraa natti ta'ee jira. Karatti yeroo na argan ijoollee faranjii warra Gibsii faa nuun jedhu. Nuti Itoophiyaanota mitii jedhanii faa kan na gaafatan kun namatti ulfaata. Amma ijoolleen koo barumsa jalqabanii jiru. Namootni na gargaaran tokko tokko yeroo argaman uffatan bitaaf. Anis mana namaa hojjadhee waan humni koo danda'ee guutuufin jira. Ijoollee koo waaqatu naaf kenne. Dararaa hamaa keessa darbus ijoollee koo yeroon ilaalu immoo waan hundumaa nan dagadha. Baay'een gammada. Jireenya ani keessa darbirraa ijoolleen biyya kootii yoo dandeessan biyya namaa hin deeminaa, biyya ofiirratti rakkatanii jiraachuu wayya. Waan maatiin isin gorsu dhagaha. Itoophiyaa irratti hojjetanii buddeena nyaachuun kan ga'u hin jiru. Wanti biyya ofii ga'u hin jiru. Ani osoo biyya koo jiraadhee waan hundi narraa hin ga'u ture. Yoon iyyallee asitti ollatu namaaf birmata. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya seenaa kanarraa waan baay'ee barattu jennee waan yaannuuf qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Namoonni chaanaalii kootiif haarawataatan sabiskiraayib gochuudhaan maatii chaanaalii kootii isiniin ta'a jedha. Seenaa guyyaa har'aa qabadhee isiniif dhiyaadhee asuma irratti raawwadhaa. Horaa bulaa deebanaa.